Akka bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV Mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kana jiru luba Qannoo Galaanaa jedhama. Waaqayyoo abbaan keenya inni sooressi kun inni harkisaa waa irraa hin dhumne kun inni gombisaa isaa keessaa ammaaree nama badhaasuu danda'u gara mana keenyaa dhufeera. Ol kaanee jaalala ho'aana simannu. Kanan dubbisuu Luqaas 12 irraati. Lakkoofsa 22 kaaseen dubbisaa hanga 31tti. Ergasii Yesuus bartoota isaatiin, kanaafis isinittan hima. Jireenya keessaniif waan nyaattaniif yookiin dhagna keessanitti waan uffattaniif hin yaadda'inaa. Jireenyi nyaatarra guddaa hin caala, dhagnis uffatarra guddaa hin caala. Quurruu ilaalaa, hin facaasanii, hin haamanis. Gombisaas hin qabanii, gumbis. Garuu Waaqayyo isaaniin soora, isin immoo allaattiirra guddaa hin caaltu. Isin keessaa namni tokko hammam yaadda'ullee bara jireenya isaatti yeroo gabaabaa kan dabalachuu danda'u jiraaree? Egaa waan xinnoo akkasiiyyuu godhachuu erga hin dandeenye isa kaaniif maaliif yaaddoftu ree? Daraaronni bakkee attamitti akka biqilanii guddatan ilaalaa. Hin soqanii, hin fo'anis. Haa ta'uyyuu malee Solomoon mootichi inni ulfina guddaa qaba turellee isaan keessaa amma isa tokko akka hin uffatin isinittan hima. Egaa Waaqayyo biqiltuu warra bakkeetti argamee bor ibiddatti nam'utti akkana bareechee itti uffisa erga ta'e, isinitti immoo hammam caalchisee hin uffisu ree? Isin warra amantii itti hir'atedha malee. Isinoo yaada keessan waan jireenyaatiif waan dhagni barbaadutti hin hidhiinaa. Yaaddoodhaan hin dhiphatinaa. Warri biyya lafaarraa Waaqayyoon hin beekne hundinuu yaada isaanii isaan kanatti hidhanii jiru. Soora kana argachuun akka isin barbaachisu abbaan keessan hin beeka. Duraan dursitanii yaada keessan mootummaa isaa barbaaduutti hidhaa. Kana malees kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif hin kennamaa jedhee. Ameen. Haleluyaa. Karaa hundumaan guyyaa hundumaa ijoollee kee gargaartee gara gaariitti kan baaftu gooftaa maccaa gara kee ilaalanii qaaniidhaan lafa ilaalanii Waaqayyo harka guutuu, Waaqayyo abdii namaa guutuu qabdu, Waaqayyo kakuu kee yeroo yerootti raawwattu, hamma umuriin namaa lafarra jirutti iyyuu Waaqayyo kakuu kee raawwattu. Galata kee, galata kee, galata kee gooftaa ko. Obboroo kana immoo ganama kana gara keenya kottuuti qalbii keenya nu haaressi. Jireenya keenya nu haaressi. Gara ilaaluun waan itti yaaduun barbaaduun nuuf ta'utti nu deebisi. Sanama gowwoomsu kana nurraa ifadhu. Maqaa Yesus Kiristoos gooftaatiin. Ameen.
jireenya biyya lafaa kana keessatti dhukkubi qoricha hin qabne namatti ulfaatu baay'ee yaaddoodha. Ni baratee yaaddaa, ni baratiin yaaddaa, hiyyeessi homaa hin qabne yaaddaa, sooressi badhaadhee raafuu yaaddaa, inni silxaana hin qabne yaaddaa, inni silxaana qabus muluu hidhatee jiruyyuu yaaddaa. Biyyi lafaa kun guutuu miti sababii ta'eef masaraa mootummaati amma godoo qotee bulaa keessatti kan jiru namni hundumtuu hin yaadda. Maaliif yaaddaa yoo jettan immoo waa'ee egerii, waa'ee borii, waa'ee sattaanuuti malee waa'ee ammaa miti. Bor maalan ta'a, eger maalan ta'a, bara dhufu maalan ta'a. Maalan nyaadha, maalan dhuga, maalan uffadha, maaliin an baraadha, eenyu na ajjeesa, maaltu na ajjeesa, eenyutu iddoo kooti na kaafata kan jedhaman fakkeenyaafan kaase yaaddoodha. Keessumattuu itti xiyyeeffatee kan inni jiru kutaan kuni waa'ee nyaataaf dhugaatii uffannaati. Ilataawii fijootaa isaa Amaarኛadhaan jedhamu. Namni utuu hin nyaatiin, namni utuu bishaan hin dhugiin, namni utuu carqii hin uffatiin jiraachuu danda'u hin jiru. Nama ta'e beeka Waaqayyo kana. Akka kun isin barbaachisuu gooftaan keessanuu beekaadha. Inni beeka. Inni isiniif waan yaaduuf waan isin yaaddessu hundumaa gooftaatti gataati dhiisaa jedha ergamaan. Isatti gataa dhiisaa jedha. Maaloo namooti baay'een sammuun keenya nyaatamee kan dhumu, yeroon keenya nyaatamee kan dhumu, manaa gadi ba'uu kan nu dhowwu, tarkaanfii keenya kan gabaabsu yaaddoodha malee maaltu jira? Attam jennaan yaaddooftanii otoo umurii keessanitti waggaanuma lamaan tokko dabalachuu dandeessu ta'e, hojjaanuma keessanitti inchii wayii tokko dabalachuu dandeessu ta'e, mataa keessan isa gurraacha kana adii gochuu dandeessu ta'e bayeessa. Garuu hin dandeessanii kana hundumaa jedhe. Eegga kana gochuu hin dandeenye maaliif waan nyaattaniif, waan dhugdaniif, waan uffattaniif yaaddoof ture jedha. Dubbiin kun dubbii cimaadha, salphaa fakkaata malee. Harmootii baay'een kan isaan boo'anii mucaa kootti waan an kennuun dhabee jedhaniiti. Anoo kafanuman ofirra buusee namatti ba'uun dhabee jedhaniiti. Kafanuman ofirra buusee lafa namaa dhaquun dhabee jedhaniiti. Waaqayyo garuu fakkeenya fuudheetu maal jedhaa? Mee daraaraa bakkee ilaalaa, jirbiin fo'anii, waa biraan hojjetatanii, gumbiif gombisaan qabanii hin galfatanii haamanii midhaan rukutanii hin galfatanii. Kan Waaqaa abbaan keessan isaan sooraa. Maal ijoollee isin simbiraan caaltanii reera? Maal ijoollee isin simbiraa gadi warra amantiif itti hir'atedha malee. Muka har'a dhaabatee murmuramee abiddatti naqa'ee itti waxeeffatan mulluu affeellatanittu hammana uffisa ergii ta'e isin warra maqaan koo irra jiru, warra hafuurri koo keessa jiru, warra dibanni koo irra jiru, warri bara baraaf naqatamani, isaan ijoollee Waaqayyo jedhanii addaan baafaman akkamitti yaaddoftu jedhe. Isa kanaaf hin yaadda'inaa. Isa sin dagattani isinitti himaa. Duraan dursitanii waa'ee mootummaa Waaqayyoo yaadaa.
ni kaanoo dabalataa itti isinii dabalama. Dakaanoo abbaan keessan beekaa akkas hin barbaachisu isinii ajaja. Duraan dursanii mootummaa Waaqayyoo barbaadaa. Maal nyaanna, maal dhugna, maal uffanna, akkamitti biyya lafaa kana jiraanna jettanii dhiphachuu dhiisaa jireenya biyya lafaatiif hin dhiphatina. Isa dhaqxanii dhaaluuf jirtan kiffiyyaa namaa malee, kiisii namaa malee, 100 fidii 50 fidii sajjuun jedhamiin, sangaa fidii hoolaaf re'ee fidii utuun jedhamiin, isa dhiiga lola'ee dhiiga gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin tola isinii baname sana dhaaluudhaaf isa yaadaa'edha. Ergamtichi Phaawulos gara warra Qolaasaayis boqonnaa 3 irratti yommuu dubbatu, እንግዲህ ከሙታን ከተነሳችሁ ከእሱ ጋር በላይ ያለውን እሹ ኤጋ ኤርጋ ኢሳ ወጂን ዱአ ካተኒ ኢሳ ኦል ምርጋ ዋቀዮ አባነ ቄታዬ ኢሳ በርባዳ ጀዳ ሜቴኝ ኦፋ መዳሉ ማልቱ ጉያ ጉቱ ቶርበን ጉቱ ጂአ ጉቱ ሰሙ ኬኛ ቀበቴ ጅሩ waan mootummaa Waaqayyooti moo buddeen nyaatanii achi ala ba'an kanaaf firoota koo ganama kana ergaa Waaqayyoo Waaqa jiraata. Hin yaadda'inaa waa'ee mootummaa Waaqayyoo yaadaa jedha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Hin sodaatinii homa hin tatuun Enesee dinam silatuun gooftaan hin sodaatinii ati hin gaatamtu ni wallaalamtaa cabdee hin haftu ameen. Utuu ati jirtuu cabnee namni. Tuwaati jirtuu bannee namni. Tuwaati jirtuu kufnee namni. Tuwaati jirtuu boo'aa namni. Tuwaati jirtuu namaa gaditti namni. Tuwaati jirtuu yaadatamiin namni. Ati jirta firrii yeessaa. Ati jirta firrii nama dadhabaa. Ati jirta firrii nama qobaa galeessaa. Ati jirta kan naman daganne kan naman irraanfanne seenaa beektu. Waaqayyoo gooftaa koo tikee keenyaa da'oo keenyaa abbaa keenyaa kamitti simbiratti of safarra kamitti mukaa abidda qoraanitti qoraan ta'ee boba'utti of safarra noo lammii waaqarraati noo dibata waaqarraa qabna. Noo waamicha waaqarraa qabna. Kan buddeen garaaf taatuu fi raafuu kanaaf baaduu kanaaf boonyani. Kamitti moofaa namni ofirraa baasee nama owwaalu kanaaf gaggamnanu. Nu gargaari gooftaa koo. Nu yaadadhu gooftaa koo. Nu fagalunni gubbaa. Nu fagalunni jireenya bara baraa. Nuuf galuunni karaa Yesuus qophaa'e ayyaana nuu baay'isi. Nagaan nu bulchite immoo ganama barii kana nuu laatteetta. Guyyaa ifaa deemu kana nuu laatteetta. Guyyaa kana keetti ulfina kee ibsaa ulfina kee himaa galata siif kennaa akka deemnu nu gargaari. Biyya nagaa nu oolchi. Warra yaaddoodhaan dhuman baadiyyaan magaalaadhaa biyya hambaaf biyya keessaa. Yaaddoo kana mataa isaaniirraa harcaasi. Nagaan si galateeffannee akka jiraannu nu gargaari. Maqaa Yesuus Kiristoos leencicha isa du'a moo'ee ka'e sanaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa eebba fudhadhaa. Waaqayyo isinaa eebbisu isinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsu isinitti araaramu.
Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameraa Seenaa Lammii, Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuu xumuru, hin yaaddayin, nus hin yaada. Guyyaa gaarii.